dubbiin ulamaa'een garagaraa kaasan akkasuma namoonni garagaraa kaasan waa'ee abdii raggaasatirraa ka'ee dubbiin babal'atee waa hedduu keessa deemee jira. Amma hinumaa summa amanuu summa kafaruu ta'ee jira. Obboleessi gara amantaa duraatitti deebi'ee jira. Akkasuma abdiilleen sobee amantaa islaamaa qabate malee gadi fageenyaan hin amannee jedhaa jiranii namoonni hedduu haasa'aa jira. Allahu aalam. Allahu aalamii. Dhugaan amananii ingijibanii gariin immoo abdiin salaataa obboleessatu hin salaanne malee obboleessatu amantaa gara islaamaa dhufu kana gara kijibaa fudhate malee abdiin dhugamaan amanee namoonni hedduun ragaa ba'anii fi ustaazotiin gariin warri argan jechuudha yeroo nu biraa yoo nu duubaa hin beeynu yeroo nu biraa bakka garaagaraa yeroo wajjin deemnu nu wajjin salaataa jedhanii dubbatanii gariin immoo mazmuurii dhageeffataa hin salaatu jedhanii Allahu aalam waan hin argine waan sirritti ifan baane tokko hin dubbannu akkasuma doktor Aslilleen islaamummaan isaa kun maallaqa guurachuuf amane immoo dhugamaan islaama ta'uuf dhufee amane immoo yaala isaa booda laallaa amma fayyaa isaatti hin qoofnu fayyaa isaatti amma fayyaa isaatirratti waa hedduu dubbachuun hin barbaachisu namoonni gariin immoo baga haati manaa sunuu zayitii sanuu itti naqxee ka jedhutu jira. Kun martuu ustaaz Xaalibuun akkuma jedhanitti namni kun mee dura haa yaalamuu nama kana yaalanii geessanii fayyaan isaatu isa yaachisti. Fayyaa isaa tanarratti namni hunduu yaada achirra yookaan natti das nama jedhaa jedhanii jiranii dhugaa isaaniiti. Amma tokkoffaa rakkoon eessaa eegale seetan ilkaan eessaa dabe jennaani ergaa dabe waabeen eessaa dabe jennaan ammoo dilgaa dabe maal jedhaman maaksan dagadhe. Ka'umsi dhugaa yoo walitti himaa deeman hawaasuma keenya warra miidiyaa kanarratti shahaadaa nama qabsiisna jedhan kanarraa eegala siigale. Namni tokko islaamummaa dhufe jechuun birriin guuramuu fi qaba jechuudha miti. Nama kaleessa islaamummaa dhufe assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu jedhee bar osoo sirreeffatuun jalqabin gadi bahee amantii wal bira qabee amantii kiristaanaa arrabsuu nama xiqqeessuu keessa seera. Silaa jalqaba islaamummaa yoo dhufan namni amantii baratutu dursa warri shahaadaa qabsiisoo amantii barsiisutu dursa namni amantii osoo hin barin osoo waa hin beekin amantii islaamaa kana keessa waggaa 5-6 seentee osoo quraanaan kattamin osoo waa hin baratin wanti namatti da'awaa godhan tokko illee jiru atuu haara jechaadha. Kanaaf jalqaba irratti warruma amantiitti fidu kanatu amantii illee barsiisanii ka'anii inni sun darasama isaanii ta'uu qaba malee akkuma dhufeen qidaamee dhufe uhudii imaama ta'uu qabu ture. Wanti kun ka'umsarraa dogongorre asii eegala jechuudha. Lammaffaa dhugaa dubbatuuf amantiin islaamaa chaaritii wayyaa laatii miti ka jummaa sallamanii qidaame ammoo BYD takka bitatanii nu deemnee jirra ka jedhan. Miskiina hedduutu jira amantii islaamaa kana keessa taa'ee olomaa'ii meeqatu jira baadiyyaa meeqa keessatti ka konkolaataa ittiin deemu hin qabne darasaa 700 800 osoo qaraasisu meeqa konkolaataa binna shee Adam ifaseesta defaate mitizam kama akkatti nama argatunin yaa itti sii dhufa aalima meeqa darasaa 700 800 qaraasisaa wallahi har'a darasaan wannaa keessa taa'anii bannaati sharaa keessa taa'anii kateessoo irra taa'an takka hin qabne lafa balaaxaa duwwaa kanarra taa'anii markaza islaamaa meeqa keessatti darasaan daaraa duwwaa kana seete qaraasisti aalimni isaan qaraasisu darasaa 700 qabatee soofaa tokkicha 20,030 bitamu kan irra taa'ee qaraasisu hin qabu. Har'a nu garuu miidiyaa kanarra wayyaa lama rafinnee birri miliyoona 10,20,30 itti guuraa qabeenya ummata islaamaatiin taphanna. Maaliif hawaasni kun miskiina waan nu jenneen nu jalaan ka'an nu garuu hoo waan qorannee osoo ummatatti hin dhiyeessin osoo qulqulleessinee ummatatti hin fidin eenyummaa nama sanaatu osoo seeraan hin bitin dhageettii qabnu fayyadamnee ummata keenya dararaa jirra hawaasa keenya miidhaa jirra. Nuyyuu rabbi ma'asiyaa irraa nu haa baraaru. Nu'u waan kana jalaa najaan baanu. Awwala silaa ka haqa godhatu masgiida meeqa jara keenya Oromiyaa keessatti bakka garagaraa keessatti ol dhaabatee birri miliyoona 5 miliyoona 6 gaafatanii waggaa 6-7 minaaraan bichaa ol dhaabatee akkanatti duwwaa dhaabata ka qorqorroon qabne. Nuu har qidaamee islaama ta'ee uhudii birri guuruuf yaan. Kanaaf hirdinni nu bira jira keessattuu warri miidiyaa keessattuu ustaazonni keenya. Yoo rakkoon nama mudate nama jechuun namni hin dogongora hin gufata garuu irraa baratuu qaban rakkoo kanarraa boru dogongora sanii deebi'uu hin qaban. Rakkoon nu bira jira ummata islaamaa bira jira warra miidiyaa fayyadamu bira jira keessattuu ustaazota miidiyaa gubbaa jira. Abbaa argitan tokkoffaa ol fuutanii of biran dabarsina. Maaliif jalqaba baratee beekumsaan bakka san gahuu qaba malee dhufe maaf yookiin ammoo beekamtii maqabaaf
isinii gabaabsa. Inni xumuraa ammoo Egaa hordoftoota kiyya jechi Naasir Aanolee kana fakkaata. Kana walumaan dhageeffanne jechuudha. Viidiyoo isaa dhageeffannee jirra. Sagalee isaa dhageeffannee jira. Maashaallah tabarakallah. Jechi isaa jecha nama guddaa, jecha aaqilaa, jechi isaa dhuga dubbachuuf Naasir Aanolee yeroo hedduu gorsi isaa, jechi isaa hundi namatti tolaa jechuudha. Rabbiin nama beekaa, nama aaqila, nama dubbiin isaa fudhatama qabu, nama dubbiin isaa bareeda jechuudha. Namatti tola. Dubbiin inni dubbate dhugaadha. Dubbiin inni dubbate dhugaadha. Nama gara amantaa Islaamaa dhufe ol fuudhanii akkuma dhufeen mallaqa itti guuru osoo hin taane namoonni keenya suuta jedhanii ragaa jedhanii nama san hagam islaamummaa kana gadi fageenyaan fudhate, hagam diinii rabbi barataa jira, hangam salaata isaa salaataa jira. Qormaata barbaachisaa jechuudha. Kanaafi dura haa tutturu diinii kana keessa haa turu eegasii waan silaa barbaachisu godhaniif har'uma dhufee har'uma shahaadaa qabatee har'uma waan barbaachisu namni keenya uumama namni keenya oromoon keenya sabni keenya gara laafadha jechuudha. Nama ofiifuu osoo waan goone namaaf waa godhuuf cinqama jechuudha. Yeroo namni tokko shahaadaa qabatu gammachuuf jechuudha. Seeruma haala amala nama keenyati kun jechuudha. Gara laafummaa fi gammachuu nama san simachuu waan qaburraa hin deeffatu ka ofii of dhiiseetiin nama san gammachiisuuf nama sanii godhutu jira. Har'a maallee inni kun maallaqa xiqqaadha miti jechi inni jedhe kana keessatti jechi Naasir jedhe kana keessatti nama tokkochaa birrii haganaa kana guuruun rakkataan meeqatu jira biyya kana keessa ka waan nyaatu dhabe ka waan dhugu dhabe meeqatu jira ka bakka buluu dhabe meeqatu jira ka waan yaalamuun dhabe. Unkan nama tokkoofuu namni nama tokkochaafuu yoo guddate birrii 100 akka guura namuma sunuu nama halkanii guyyaa boo'ee yeroo hedduu horwaatee gariin immoo sagaleen nama gariitu hinumaan dhaga'amuyyuu nama muraasa tokkositti fe'ee masatti dubbatee sanuu kadhaa jabii warwaata jabiin birrii muraasa guuraniif. Garuu nama tokkochaaf birriin miliyoona 16,000 guuramu jechuun maal jechuun masgiida meeqa dhugaa jedhe Naasir Aanolee wallaahi waan namni kamuu hin kaasin kaase waan namni kamuu hin dubbatin dubbate masgiida meeqa ka waan ijaaranii dhabaniitiin akkanatti ta'anii sharaa waxxaratanii salaataa jiran masgiida meeqa ka waan ittiin geessan waan ittiin afan dhabanii akkanas simmintoo irra salaataa jiran nama meeqa ka rakkatee kadhatee hifatee dadhabee dhiise nama meeqa kan immoo saalfatee boru fuula namaa dhaabadhe hoyi boru namni kun gaafa ani waa jijjiirame tokkoon arrabsaa jedheetiin rakkatullee darasaa meeqa ka cal'isee ka rabbiin malee namni quba hin qabne cal'isee ijoollee meeqa barsiisu darasaa meeqa barsiisu ka waa takkan arganne rabbii kiyya irraa waa argadha jecha ka obseetiniin rabbii kiyya ofii sanirraa waa argachuuf obseetiin akkanaan qaraasu meeqatu jira. Akka ofiitti fuka silaa amantaa islaamummaa keessa jiru ka ofii akkanatti namni amma kana waa arguu dhabe amma kana namni waa arguu dhabe beekatiin nama tokkochaa hagana guuru jechuun masgiida keenya osoo guuranii masgiida namoonni waan itti afatan dhaban meeqatu kadhataa jira ulaa meeqa dubbataa jira masgiida kana itti haa geessinu masgiida kana afaa itti haa bennu nama meeqatu jedhaa jira. Silaa namni kana waliin ga'ee yoo godhellee nama tokkochaa masgiida fu miliyoonni 16,000 guuramni nama tokkochaa hagana guuru maal jechuudha. Kanaafi waan isa guuran kana waan nyullee miti. Garuu dhugama amantaa islaamaa kana gara amantaa islaamaa dhufee amantaa islaamaa kana laaffesse taanaan baay'ee nama aarsaa jechuudha. Kana garuu addaan hubatuu barbaachisa. Namni waa hedduutu dubbataa jechuudha. Dhimma haadha manaa isaatillee wal qabatee dhimma isaatillee wal qabatee dhimma birriitirraa kaka'e wanni kun martuu dhufee jechi Naasir Aanolee dhugaadha. Masgiida keenya yaadachuu qabnaa. Feemasoonni keessumaayyuu sagalee isaaniitu dhagamaa jechuudha warra feemasoota gurguddaa ta'an jechuudha. Sagalee isaaniitu dhagamaa jechuudha. Sagalee isaanii namni dhaga'e amma fakkeenyaaf feemasoonni keenya hedduutu jira jechuudha. Ka fooloowarsiin isaanii gurguddate warra miliyoona galee warra 500 galee warra 200 300 galee ni dhagama sagaleen isaanii. Kanaafi masgiidallee gargaaraa jedhanii dubbachuu darasaa ulamaa'ii darasaa hedduu barsiistu ijoollee hedduu baadiyyaa keessa ka mana hin qabne ka bakka ta'an hin qabne ka wambarii hin qabne dhugaa isaati. Baay'ee jira ka akkanatti aduu keessa ta'anii yeroo rooba keessatti yeroo qorra keessatti yeroo aduu keessatti tiniin salaachisaa jiran darasaa ijoollee xixiqqoolee sana qaraasaa jiran baay'ee jira. Akkanaa kanallee gargaaruun barbaachisaadha.
namni akkana kana yoo gargaare ajrii irraa argata. Dhugaa jedhina asirraan oole namoota gara amantaa islaamaa dhufe dura qorachuu barbaachisa, sirriitti barsiisuu barbaachisa, waa'ee amantaa islaamaa gadi fageenyaan barsiisuu barbaachisa. Nama san akkuma dhufeen oliin butani. Nama akkuma dhufeen oliin butani nama yoo dhufa faarsaa wayyamoo yoo gala faarsaa wayyaa jedhanii nama tokko yooma gala isaa faarsan bareeda jechuudha. Akkuma dhufeen osoo waan isaan beekin faarsuun hin barbaachisu jechuudha. Yeroo inni galu faarsanii maaliifi hojii turanii haala amala isaa arganii hojii isaa laalanii gadi fageenyan haala amala isaa hubatanii baratanii eegasii nama sayyoo waa godhaniif illee garaa nama nyaatu garuu masgiida yaadachuun barbaachisaadha. Warri feemasaa warri sagaleen keessan dhageettii qabu masgiida yaadachuun darasaa ijoollee meeqa baadiyyaa keessa barsiisu yaadachuun isaan waan akkanaa kana gargaaruu yaadachuudha. Yatiima haadha abbaan qabne baay'ee jira ka biyya keessatti waan nyaatu dhabe waan uffatu dhabe waan hajaa rakkoo hedduu rakkate baay'ee jira. Kana gargaara wal qixxeessa tokkochuma bichatti miliyoona 16,000 guuruu osoo hin taane isallee rabbi isaa fayyisu waanyoo isaa hin qabnu rabbi isaa haa fayyisu fayyaa isaa bakkatti haa deebisuu fi fayyaan faantaa rabbiitii jechuudha. Rabbi haa fayyisu. Garuu amantaa islaamaa jijjiirate yoo jedhan nama aarsaa jechuudha. Amanullee ofumaafi dhiisullee ofumaafi namaaf hin amanu namni amane namaaf hin amanu rakkoon qabu suni abbamatu itti galaa jechuudha. Gala isaa abbama itti gala amanee amanuu baate islaamaaf hin amanuu jechuudha. Mataa isaatiif amana shahaadaa yoo qabate mataa isaatiif dhiisullee mataa dantaa isaatiif jechuudha. Kanaafi namni kenna ka tare of duuba hin deebi'u ka dhufuuf immoo of eeggannoo fi barumsa irraa barachuu barbaachisa. Akkasuma Ustaaz Sa'id Baalillee waan kana irraa dubbatee jira. Ani duraanuu dubbadhee nama itti hinaafe na godhaa namni jedhee cal'ise malee jedheetiniin dubbataa jira. Walla amma namni yoo akkana dubbatu kana waan isatti hinaafee birrii haganaa isaa guuramuu kana waan isa hinaafe se'a namni kuni riskii isaati yoo guurameef garuu osoo islaaman ta'iniif nama tokkocha birrii haganaa guuruuni baay'ee tokko kuni baqa akkuma uummanni jedhu edaa inni qabeenyaaf dhufe malee islaamummaaf hin dhufne jedha namoonni hedduun hin beekamne akka Dr. Asliin ammallee jedhee jira fayyaa isaa haa yaalamu. Fayyaa isaa tana yaalame achii booda yoo inni dhugamaan amantii kana gadhiise achii booda walii gayyaanaa jedhee jira Dr. Asliin. Dr. Asliin immoo waan itti xiyyeeffate waan itti karoorfate immoo osoo galmaan hin geenne hin dhiisu. Kanaafi yoo inni sobeetu birrii kana guuratuuf waan akkanaa kana godhe jedhe kana fakkaata viidiyoon kiyya viidiyoo biraatti turtii gaarii baay'ee.